Yaa ulfaataa Tewofilos, macaafa koo isa kanaan duraa keessatti waan Yesuus hojjetee fi barsiise hundumaa caafeera. Kunis immoo jalqaba isaatii kaasee hamma guyyaa inni ergamoota isaa warra fo'atee Hafuura Qulqulluudhaan abboomee gara Waaqaatti ol fudhatameetti kan ta'eedha. Yesuus du'a isaa booddee immoo jiraataa akka ta'e deddeebi'ee karaa hin mamsiifne isaanitti mul'ise. Guyyaa 40 akka isaan argan godhe. Waa'ee mootummaa Waaqayyoos isaanitti dubbate. Isaanii wajjin utuu jiruus, abdii abbaan koo isiniif kenne isa ani isinitti hime sana eeggadhaa malee Yerusaalemii hin ba'inaa jedhee isaan abboome. Itti dabalees, Yohannis bishaaniin cuuphe, isin garuu guyyaa baay'ee utuu inni hin turin Hafuura Qulqulluudhaan in cuuphamtu jedhe. Yeroo walitti qabamanitti ergamoonni, Yaa Gooftaa, si'a kana Israa'eliif mootummaa deebiftaa ree? jedhanii gaafatan. Inni immoo, yeroo yookiis bara abbaan gooftummaa isaatiin dhaabe beekuun isiniif hin kennamne. Isin garuu Hafuurri Qulqulluun yommuu isinirra bu'u humna in godhattu. Yerusaalemitti, Yihuudaa hundumaatti, Samaariyaatti, hamma andaara lafaattis dhuga baatuu koo in taatu isaaniin jedhe. Dubbii kana dubbatees utuma isaan ilaalanii gara Waaqaatti ol fudhatame. Duumessi isa simate. Ija isaanii duraas in dhokse. Utuma isaan karaa inni ol ba'e sanatti ija hin buqqifatin, kunoo namoonni uffata adaadii uffatan 2 isa bukkee dhaabatanii, Isin namoota Galiilaa, maaliif dhaabattanii Waaqa keessa ilaalaa jirtu? Yesuus inni isin biraa gara Waaqaatti ol fudhatame kun akkuma amma itti gara Waaqaa dhaquu isaa argitan kanatti immoo deebi'ee ni dhufa jedhaniin. Kana booddee ergamoonni gaara ejersaatti gara Yerusaalemitti deebi'an. Gaarichi mandaricharraa adeemsa guyyaa Sanbataa, kunis akka dhundhuma 2,000 in fagaata ture. Yommuu deebi'an immoo mana isa keessa turan kutaa olaanaatti galan. Isaanis Phexros, Yohannis, Yaaqoob, Indiriyaas, Filiphoos, Toomaas, Bartilimiyoos, Maatiyos, Yaaqoob ilma Alfewoos, Simoon isa Inaafticha jedhamee beekamee fi Yihuudaa ilma Yaaqoob turan. Isaan kun hundinuu dubartoota tokko wajjin, Maariyaam haadha Yesuus, obboloota isaa wajjinis yaada tokkoon kadhataaf of kennanii turan. Gidduu sana Phexros walgayii amantootaa akka nama 120 ta'an keessa dhaabatee, Obboloota nana, dubbiin macaafaa inni Hafuurri Qulqulluun duraan dursee afaan Daawitiin waa'ee Yihuudaa dubbate raawwatameera. Innoo warra Yesuusin qabuu dhaqan dura adeemee argisiise. Inni nuu wajjin lakkaa'ame. Hojii kanas nu wajjin hojjechuudhaafis fuula qabatee ture. Namichi kun horii isaa hojii jal'inaa hojjetee argate sanaan lafa bitate. Ofii isaa mataadhaan kufee tarsa'ee mar'umaan isaas bakkee guute. Kunis warra Yerusaalem jiraatan hundumaa biratti beekame. Lafichis afaan isaaniitiin Akeldaamaa jedhamee waamame. Hiikuun isaas lafa dhiigaa jechuudha. Macaafa faarfannaa keessatti qeensaa haa onu, isa keessa jiraachuufis tokko illee hin argamin. Akkasumas hojii inni geggeessuuf itti waamame namni kan biraa haa fudhatu kan jedhu caafameera. Kanaafis yeroo itti Yesuus Gooftaan nu gidduu deddeebi'aa ture hundumaatti warra nu wajjin turan keessaa nama tokko nu barbaachisa. Innis yeroo cuuphaa Yohannisii jalqabee hamma guyyaa Gooftaan itti nu biraa ol fudhatameetti nu gidduu kan ture, nu wajjin dhuga baatuu du'aa ka'uusaas ta'uun irra jira jedhe. Achumaan namoonni 2 maqaan isaanii dha'ame. Isaanis Yoosef isa Barsaabaas yookiis Yoosxoos jedhamee waamamu, akkasumas immoo Maatiyaas isa jedhamu turan. Warri walitti qabaman sun, Gooftaa, garaa namoota hundumaa beektu, isaan kana lamaan keessaa isa fo'atte mul'isi. Hojiidhaaf erga Yihuudaan irraa garagalee gara iddoo isaaf ta'uu dhaqe kanaa fudhatuuf jedhanii kadhatan. Yemmus isaan lamaaniif muka buufnaan Maatiyaasiif ba'e.
inni kana irratti ergamoota 11 sanatti dabalame. Ayyaanni guyyaa 50ffaa inni Pheenxeqosxee jedhamee beekame yommuu ga'e hundinuu iddoo tokkotti walitti qabamanii turan. Dingatas huursaan waaqarraa akka bubbee bubbusutti dhaga'amee manicha isaan keessa jiranis guute. Arraba ibiddaa kan fakkaatan isaanitti mul'atan. Gargar tamsa'aniis wanti akka arraba ibiddaa kun tokkoon tokkoo isaanii irra ta'an. Yommuu hundumti isaanii hafuura qulqulluudhaan guutaman akka hafuurri dubbachuu isaa isaaniif kennetti afaan garaa garaan dubbachuu jalqaban. Yihuudoonni Waaqayyoon sodaatan Yerusaalem kan jiraatan saba irra lafaa hundumaa keessaa kan dhufan turan. Jarreen kun hundinuu huursaa kana yommuu dhaga'an iddoon kun ta'etti dacha'an. Warri hafuura qulqulluudhaan guutaman kun afaan tokkoon tokkoo isaaniitiin akka dubbatan dhageenyaan waan jedhan wallaalan. Na'anii dinqifatanii, warri dubbachaa jiran kun hundinuu Galiilota miti moo? jedhanii gaafatan. Dabalaniis, tokkoon tokkoon keenya attamitti afaan itti dhalanneen isaan dhageenya? Nuyi warri biyya Phaarxee, warri Meediyaa, warri Eelaam, nuyi namoonni Mesopotaamiyaa, warri Yihuudaa, Qaphadooqiyaa, Phonxoosiif Asiyaas, nuyi warri Firgiyaadhaa fi Phamfiliyaa, Gibxiidhaa fi kutaa Liibiyaa keessaa naannoo mandara Qereeneeti. Nuyi warri Roomaas biyya ilaaluudhaaf kan dhufne, nuyi Yihuudoonni amantii warra Yihuudotaa kan fudhannes, nuyi warri Qareexiisii fi Araboonni, isaan kun hojii Waaqayyoo isa dinqisiisaa afaan ofii keenyaan utuu jajanii hin dhageenye jedhan. Hundumti isaanii na'anii waan godhan wallaalanii, kun maal ta'uuf jedhaa jedhanii wal gaggaafatan. Kaan immoo, isaan kun daadhii jabaa quufaniiru jedhanii itti ga'isan. Phexros garuu warra 11 wajjin dhaabatee sagalee isaa ol fudhatee namootatti dubbachuutti ka'e. Isin yaa warra Yihuudootaa, warri Yerusaalem jiraattanis hundinuu mee hubadhaa, dubbiin koo isiniif haa galu. Jarreen kun kan machaan isinitti hin fakkaatin amma ganama, yeroonis sa'aatii 3ffaadha. Inni asitti ta'e kun garuu waan Waaqayyo afaan raajicha Yoo'eeliin dubbateedha. Guyyaa gara dhumaatti akkasin ta'a jedha Waaqayyo. Foon qabeessa hundumaaf hafuura koo nan kenna. Ilmaan keessaniif intaloonni keessan raajiin dubbatu. Dargaggoonni keessanis mul'atan argu. Maanguddoonni keessanis abjuu hin abjootu. Eeyyee guyyoota sanatti hojjetoota koo warra dhiiraaf dubartootaaf hafuura koo nan kenna. Raajiis hin dubbatu. Wanta dinqisiisaa ol waaqarra, milikkitas gad lafarra, dhiigaaf ibidda, aara lafa gurraachessus nan argisiisa. Guyyaan Gooftaa inni guddaaniif dinqisiisaan utuu hin dhufin, aduun dukkanatti, jiinnis dhiigatti hin geeddaramti. Maqaa Gooftaa kan waamatu hundinuu immoo hin oola jedhe. Isin yaa warra Israa'el, dubbii kana dhaggeeffadhaa. Waaqayyo harka Yesuus nama Naazreetiin hojii aangoo isaa dinqisiisaaf milikkita garaa garaa kan isin beektan isin gidduutti hojjechuu isaatiin fudhatamaa isa godhe. Namni kun akka Waaqayyo dur murtoo godhetti, akka yaada isaattis dabarfamee kenname. Isin immoo harka warra seera Waaqayyoo hin eeginiitiin mukarratti fanniftanii isa ajjeeftan. Waaqayyo garuu hidhaa du'aatti hiike. Inni harka du'aa jalatti qabamee turuu waan hin dandeenyeef du'aa isa kaase. Daawit waa'ee isaatiif yeroo hundumaa Goofticha fuula koo durattan ilaala. Akka ani hin sochooneefis inni gara mirga koo jira. Kanaaf garaan koo gammadee, arrabni koos in ililcha. Foon koos abdii keessa hin buufata. Lubbuu koo iddoo warra du'aniitti hin dhiiftu. Dhuunfaa kees tortoratti dabarsitee hin kennitu. Karaa gara jireenyaatti geessuus na barsiifteta. Anaa wajjin jiraachuu keetiin garaa koo gammachuudhaan hin guuttaan jedha. Yaa obboloota ko, waa'ee Daawit abaabilii keenyaa mul'inatti isinitti himuu nan jaalladha.
inni du'eera, awwaalameeras. Awwaalli isaas hamma har'aatti iyyuu nu bira jira. Inni raajii ture. Waaqayyo sanyii isaa keessaa tokko teessoo mootummaa isaa irra akka teessisuuf kakuudhaan akka isa abdachiise hin beeke. Kanaaf duraan dursee argee waa'ee du'aa ka'uu Kiristoosiif inni iddoo warra du'aniitti hin dhiifamne, foon isaas tottoratti hin kennamne jedhee raajii dubbate. Yesuus kana Waaqayyo du'aa kaaseera. Nus hundumti keenya isa kanaaf dhuga baatuudha. Inni gara mirga Waaqayyo Abbaatti ol fudhatamee Hafuura Qulqulluus abdachiifamee ture Abbaa biraa fuudhee erge. Kan isin amma argitaniif dhageessan kun isa. Daawit ofii isaa gara Waaqatti ol hin baane. Haa ta'u iyyuu malee, Gooftichi gooftaa kootiin gara mirga koo taa'i, diinota kee ejjeta miilla kee hamman siif godhutti jedhee dubbateera. Egaa Waaqayyo Yesuus isa isin mukarratti fanniftan kana gooftaadhaaf Masiihii akka godhe Israa'eloonni hundinuu otuu hin mamin haa beekan jedhe. Namoonnis kana dhaga'anii garaan isaanii baqaqe. Phexrosiif ergamoota warra kaaniin, Yaa obboloota nana, maal goonu ree? jedhan. Phexros immoo, yaada garaa keessanii geeddaradhaa, cubbuun keessan akka isinii dhiifamuuf tokkoon tokkoon keessan maqaa Yesuus Kiristoositti cuuphamaa. Kennaa Hafuura Qulqulluu isin fudhattu. Abdii Waaqayyo abdachiise isiniif ijoollee keessaniif, warra fagaatanii jiraatanii Waaqayyo keenya Gooftichi itti waamu hundumaafis jedhee deebiseef. Kana malees Phexros kan biraa dubbii baay'eedhaan dhugaa isaanitti ba'e. Adaba dhaloota jal'aa kanatti dhufu jalaa oolaa jedhee cimsee isaan gorse. Warri dubbii isaa fudhatan hin cuuphaman. Kanaaf guyyaa sanatti akka lubbuu 3,000 isaanitti in dabalaman. Amantoonnis barsiisa ergamootaatti, tokkummaa isaanii cimsachuutti, biddeena cabsachuutti, kadhata godhachuuttis qabamanii jiraatan. Dinqiinii fi milikinni baay'een harka ergamootaatiin in godhamu. Namoonni hundinuus Waaqayyoon in sodaatu turan. Kan amanan hundinuu walii wajjin iddoodhuma tokko turan. Kan isaan qaban hundinuus qixxee ture. Araddaa isaaniitii fi qabeenyaa isaanii gurguranii horii isaas hundumaafuu akka isaan barbaachisetti in hiru turan. Guyyaa guyyaatti yaada tokkoon mana qulqullummaatti deddeebi'anii manuma mana isaaniittis buddeena cabsatanii gammachuudhaan garaa qulqulluudhaanis nyaata isaanii waliin ga'anii in nyaatu turan. Isaan Waaqayyoon in galateeffatan. Saba hundumaa durattis ayyaana argatan. Gooftaanis guyyaa guyyaatti warra fayyan amantootatti in dabale. Gaaf tokko Phexrosiif Yohannis yeroo kadhata waaree booddee innis sa'aatii salgaffaatti gara mana qulqullummaatti ol in adeemu turan. Kunoos namni dhaloota isaatii jalqabee naafate tokko achi ture. Innis guyyuma guyyaatti baatamee dhufee balbala miidhaginaa isa jedhamu sana dura taa'ee warra mana qulqullummaa dhaqan irraa horii in kadhata ture. Namichi Phexrosiif Yohannisiin mana qulqullummaatti ol lixuuf akka dhufan argee horii isaan kadhate. Phexrosiif Yohannis ijaan isa qaban. Phexros immoo, nu ilaali jedheen. Yemmus inni waa isaan biraa kan argatu se'ee ija keessa ilaale. Phexros garuu, an meetiif warqee hin qabu, waan an qabu garuu siifan kenna. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin ka'ee adeemi jedheen. Harka isaa mirgaa qabee isa kaasees achumaanis miilli isaa fi gulubiin isaa jabaatan. Utaalees ka'ee ijaajjee adeemees isaanii wajjin mana qulqullummaa lixee asiif achi adeemee isaa Waaqayyoon galateeffate.
Namoonni hundinuu utuu inni asiif achi adeemuu Waaqayyoonis utuu galateeffatuu argan. Mana qulqullummaa balbala miidhaginaa dura taa'ee horii kadhataa inni ture isa akka ta'es baranii waan isaaf godhame kanaafis fajajanii baay'ee raajeffatan. Yeroo namichi Phexrosii fi Yohannis biraa hafuu didee sanatti namoonni hundinuu dinqifachaa gara isaaniitti gara jalgala mana qulqullummaa isaa Gardaaffoo Solomoon jedhamutti fiigan. Phexros yommuu kana arge jaraan, Yaa namoota Israa'el, maaliif kanatti dinqifattuu? Akka waan nuyi humna keenyaan yookiis qulqullummaa ofii keenyaan isa adeemsifneettis maaliif ajajaniif nu ilaaltuu? Isin Yesuusin Phiilaaxoositti dabarsitanii laattan. Yeroo inni isa gadhiisuudhaaf murtoo godhettis fuula yaa'ii dura dhaabbattanii sagantan. Waaqayyo inni kan Abrahaam, kan Yisihaaq, kan Yaaqoobis, Waaqayyo abaabilii keenyaa garuu hojjetaa isaa kana ol qabeera. Yesuus qulqulluuf qajeelaa ture. Isin garuu isa gantanii nama gumaa akka isinii fiikuuf Phiilaaxoosiin kadhattan. Isa namoota gara jireenyaatti geessuus ajjeeftan. Waaqayyo immoo du'aa isa kaase. Kanaafis nuyi dhuga baatuudha. Humna maqaa Yesuustu, maqaa isaattis amanuutu namicha naafa isin argitaniif beektan kanaaf jabina kenna. Amantiin Yesuusiin kenname immoo fuula hunduma keessanii duratti fayyaa guutuu kenneef. Ammas yaa obboloota nana, isin warri isin geggeessanis waan gootan hundumaa otuu hin hubatin akka gootan anuu beeka. Waaqayyo garuu bara baay'ee dura masiin isaa akka dhiphatu afaan raajota hundumaan dubbatee kan ture. Akka kanatti akka raawwatamu godhe. Egaa yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Inni cubbuu keessan akka isiniif haxaa'utti gara Waaqayyootti deebi'aa. Waaqayyo yeroo itti hafuurri keessan haareffamu akka isiniif fiduuf Yesuus Masiihicha isa duraan dursee isiniif qopheessee tures akka isiniif erguuf deebi'aa. Durumaa jalqabee Waaqayyo afaan qulqulloota raajota isaatiin dubbachaa kan ture raawwate. Hundumaa hamma iddootti deebisutti garuu Yesuus Waaqa irra turuutu isaaf ta'a. Museen iyyuu anaan akkuma kaasee Waaqayyo gooftaan keessan obboloota keessan keessaa raajii tokko isiniif in kaasa. Waan inni isinitti himu hundumaa dhaggeeffachuun isinirra jira. Namni raajii sana hin dhaggeeffanne hundinuu garuu saba sana keessaa hin balleeffamaa jedhee ture. Raajonni Saamu'eelii jalqabanii ka'aniif dubbatan hundinuu waa'ee bara kanaa labsaniiru. Raajonni kan dubbatan isiniif kakuu Waaqayyo abaabilii keessaniif dhaabe keessaas in hirmaattu. Abrahaamiin ijoollee keetiin sabni biyya lafaa irraa hundinuu in eebbifamu jedhee ture. Kanaafis Waaqayyo karaa keessan isa maatti hunduma keessan deebisuudhaan isin eebbisuudhaaf hojjetaa isaa kaasee duraan dursas isinitti erge jedhe. Phexros gaafas Yohannisii wajjin namootatti dubbii kana dubbachaa utuu jiruu luboonniif dura buutonni eegduu mana qulqullummaa Saaduqoonnis isaan biraan ba'an. Ergamoonni kun namoota barsiisanii Yesuus du'aa akka ka'e, du'aa ka'uunis akka jiru waan lallabaniif isaanitti aaran. Jarri yeroo sanatti lachuu isaanii qabanii waan galgalaa'eef hamma bari'utti mana hidhaatti kennan. Warri dubbicha dhaga'an keessaa baay'een garuu in amanan. Lakkoobsi amantootaas kan dhiirotaa duwwaan iyyuu akka 5,000 ga'e. Lafti bariinaan gurguddoonni Yihuudootaa fi maanguddoonni barsiisonni seeraas Yerusaalemitti walitti qabaman. Isaan keessaas Anaanaas hangafichi lubootaa, Qayyaafaanis Yohannisii fi Iskindiroos kan biraas mana hangafootaa lubootaa keessa turan. Isaan ergamoota qaban sana yaa'ii dura dhaabachiisanii, humna maaliitiin yookiis maqaa eenyuutiin kana gootan jedhanii gaafatan. Phexros yommus hafuura qulqulluudhaan guutamee, Isin gurguddoota biyyaa maanguddootas kan taatan amma gochaa gaarii namicha naafa ture kanaaf godhameef akka inni itti fayyeefis hin gaafatamne erga ta'e, namichi amma fayyaa ta'e isin dura dhaabbatu kun maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin akka fayye isin hundumti keessan beekaa. Namoonni Israa'el hundinuus kana haa beekan. Isin Yesuusin hin fanniftan, hin ajjeeftanis. Waaqayyo garuu warra du'an keessaa isa kaase. Inni kun dhagicha isa isin warri ijaartuun tuffattan, inni garuu dhagaa mataa godhee qajeelchu ta'e. Fayyinnis Yesuus Kiristoos duwwaadhaan malee kan biraatiin tokko illee hin jiru. Maqaan kan biraa ittiin fayyuun kan nuuf ta'u Waaqa jalaa ilmaan namootaaf hin kenname jedhe. Warri yaa'ee sanaas Phexrosii fi Yohannis ija jabinaan akka dubbatan yommuu caqasan, barumsa dheeraa akka hin qabne, kan hin beekamnes akka ta'an hubatanii in dinqifatan. Haa ta'u iyyuu malee jarreen kun Yesuusii wajjin akka turan isaaniif gale. Namichi inni fayye sunis Phexrosii fi Yohannisii wajjin utuu dhaabatuu arganii akka itti isaan hammeessan dhaban. Kanaafis yaa'ii keessaa akka gadi ba'an isaan abboomanii walii wajjin mari'achuutti ka'an. Mallattoon beekamaan jarreen kanaan akkas agarsiifame namoota Yerusaalemin jiraatan hundumaa biratti beekamaadha. Nus immoo
kun soba jechuu hin dandeenyu. Jarreen kana maal goonure? Kun biyya keessatti ba'ee akka hin odeeffamne maqaa kanaanis deebi'anii nama tokkotti illee akka hin dubbanneef kottaa jabeessinee isaan doorsinna jedhanii walii galan. Kana booddee ol isaan waamanii maqaa Yesuusiin raawwattanii akka hin dubbanneef akka hin barsiifne isaan abbooman. Phexrosiif Yohannis isaaniif deebisanii, Kan Waaqayyoo dhaga'urra kan keessan dhaga'u Waaqayyo duratti qajeelaa yoo ta'e isinumti faradaa. Nuyi garuu ofii keenya kan argineef kan dhageenye himuu dhiisuu hin dandeenyu jedhan. Yaa'ichi ittuma caalchisee isaan doorsisee gad isaan dhiise. Namoonni hundinuu dinqii isa godhameef Waaqayyoof hooqubaa waan dhiyeessaniif ergamoota sana adabuudhaaf karaa dhabee ture. Namichi inni dinqiin fayyinaa godhameef sun immoo nama waggaa 40 gadarraa ture. Phexrosiif Yohannis akkuma gadhiifamaniin gara jara isaaniitti deebi'anii luboonni warri angafoonni maanguddoonnis waan ittiin jedhan isaanitti himan. Isaan yommuu kana dhaga'an hundumti isaanii ergaan takkaa sagalee isaanii ol fudhatanii Waaqayyoon kadhatanii, Gooftaa guddaa, si'i waaqaaf lafa, galaanas isaan kana keessa kan jiran hundumaas kan uume. Hafuura qulqulluudhaan afaan naa'oo kee Daawit abaabilii keenyaan warri saba Waaqayyoo hin ta'in maaliif hori'u? Sabni hundinuus hamaa gochuudhaaf maaliif akkasumaan dhama'u? Mootonni biyya lafaa lolaaf ka'an gooftichaa fi masii isaatti bu'uudhaaf gurguddoonni garee waammatan jette. Eeyyee dhuguma mandaruma kanatti iyyuu Heroodisii fi Phoonxoos Phiilaaxoos warra saba Waaqayyoo hin ta'inii fi namoota Israa'elii wajjin hojjetaa kee isa qulqulluu Yesuus isa ati isa dibde irratti walii galan. Kanaan ati humna keetii fi yaada keetiin akka ta'uuf kan ati dur murtoo goote raawwatan. Ammas yaa Gooftaa, doorsisa isaanii ilaali. Hojjetoonni kee sodaa malee dubbii kee akka dubbatani ija jabummaa kenniif. Maqaa Yesuus hojjetaa kee isa qulqulluutiin dhukkubsattoota fayyisuudhaaf milikitaa fi dinqii garaagaraas gochuudhaaf harka kee diriirsi jedhan. Isaan kadhata afaanii fixuunii fi iddoon isaan itti walitti qabaman socho'uun wal faana ta'e. Hundumti isaaniis hafuura qulqulluudhaan guutamanii dubbii Waaqayyoo ija jabummaadhaan dubbachaa turan. Namoonni amanan hundinuu warra garaa tokkoo fi yaada tokkoo turan. Isaan keessaa tokko illee qabeenyaa ofii qaba tureen kan kooti hin jenne. Qabeenyaa isaanii hundinuu kan walii isaanii ture. Ergamoonnis humna guddaa agarsiisuudhaan du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus dhugaa ba'an. Ayyaana guddaas qabu turan. Homtinuu isaan keessaa waa dhabee hin rakkanne. Lafa yookiis mana warri qaban hundinuu gurguranii horii isaa fidan. Horii isaan fidanii ergamootatti kennan sunis adduma addaaf akka isa barbaachisetti hin hirama ture. Warra Leewwii keessaa namni Yoosef jedhamu Qophiroositti kan dhalate tokko ture. Ergamoonni Barnaabaas jedhanii isa waaman. Kana jechuunis ilma jajjabeessu jechuudha. Namichi kun araddaa qabu gurguree horii isaa fidee ergamootatti kenne. Namichi Anaaniyaas jedhamu tokko ture. Inni haadha manaasaa Safiiraa wajjin walii galee lafa qaban tokko gurgurate. Horicharraa garuu dhokfatee gar tokko fidee ergamootatti kenne. Kanas immoo maree haadha manaasaatiin waan godheef isheen gaarii gootee beekti turte. Phexros yommus, Anaaniyaas, akka ati hafuura qulqulluu sobduuf horii araddaa kee ittiin gurgurte keessaas akka dhokfattuuf maaliif seexanni yaada garaa kee keessa guutee? Qabeenyi kee kun otuu ati hin gurgurin kan kee ture. Erga gurgurtees horichi harka kee keessa jira mitiiree? Attamitti garaa kee keessatti kana malte ree? Ati namoota sobde miti, Waaqayyoon sobde malee jedheen. Anaaniyaas dubbii kana yommuu dhaga'e lafa dha'ee du'e. Warri kana dhaga'an hundinuus guddaa sodaatan. Dargaggoonni immoo dhufanii reeffa isaa kafananii geessanii awwaalanis. Akka sa'aatii 3 kan ga'u turtee haati manaasaa waan abbaan manaa ishee ta'e utuu hin beekin dhufte. Phexros immoo, araddaa keessan dhuguma amma kanatti gurgurtanii natti himi jedhe. Isheenis, eeyyee, nuyi ammasumatti gurgurre jetteen. Phexros garuu, hafuura Gooftaa qoruudhaaf kan isin walii galtan kun maalii? Warri abbaa manaa kee awwaalan kunoo amma balbala dura jiru, sis immoo gad si baasu ittiin jedhe. Isheenis yommusuma miilla isaa jalatti lafa dhooftee duute. Dargaggoonni sun ol galanii akka duute yommuu arganii gadi baasanii abbaa manaa ishee bukkeetti ishee awwaalan. Waldaan amantootaa guutummaatti warri kana dhaga'an hundinuus guddaa sodaatan.
Yemmus milikinnii fi dinqiin baay'een harka ergamootaatiin saba sana gidduutti in hojjetama ture. Amantoonni hundinuu gardaaffoo Solomoonitti wal ga'u turan. Warra kaan keessaa garuu namni tokko illee dhimma isaanii keessa lixuudhaaf ija hin jabaanne. Saba durattis maqaa gaarii qabu turan. Kana hundumaa irrattis warra Gooftaatti amanan dhiironnis dubartoonnis ittuma baay'atan. Dhukkubsatoota baay'ee iyyuu yemmuu Phexros karaa sanarra darbu gaaddidduunsaa isaan keessaa tokko tokkorra illee haa buufatuuf sireedhaan muka wasaasaatiin fidanii karaarra hin kaa'u. Mandaroota naannaa Yerusaalemiis namoonni danuun dhukkubsatootaa fi warri hafuuronni hamoonni rakkisan fidanii in dhufu. Warri geeffaman hundinuus in fayyifamu turan. Hangafoonni lubootaa garuu garee Saaduqootaa keessaa warra isa gargaaranii wajjin hinaaffaan isaan keessa guute. Isaan irratti ka'an. Ergamoota qabanii mana hidhaatti galchan. Ergamaan Waaqayyo Gooftaa garuu halkan balbaloota mana hidhaa sana banee isaan dura bu'ee fuudhee ba'ee dhaqaatii mana qulqullummaa keessatti waa'ee dubbii jireenyaa isa haaraa kana hundumaa sabatti himaa. Isaaniin jedhe. Isaan dubbii kana fudhatanii akkuma bari'een mana qulqullummaatti ol galanii barsiisan. Hangafni lubootaa warra isa gargaaranii wajjin dhufee yaa'ii maanguddootaa ijoollee Israa'el walitti waamee ergamoota warra hidhaman sana fichisiisuudhaaf gara mana hidhaa sanatti erge. Warri ergamanii dhufanii mana hidhaa sana keessaa isaan dhabnaan deebi'anii warra isaan ergetti himan. Manni hidhaa karaa hundumaa akkuma jabaatee cufametti jira. Warri eeganis balbala hundumaa dura dhaabatanii jiru. Yeroo nuyi manicha banne garuu nama tokko illee keessatti hin argine jedhan. Dura buutuun eegduu mana qulqullummaa luboonni warri hangafoonnis kana dhaga'anii maal ta'in na laata jechuurraa kan ka'e waan godhan wallaalan. Ergasii namni tokko dhufee namoonni isin mana hidhaatti galchitan sun kunoo mana qulqullummaa keessatti saba barsiisaa jiru jedhee isaanitti hime. Yommus dura buutuun eegduu mana qulqullummaa namoota isaa wajjin dhaqee gara yaa'ichaatti isaan fide. Garuu sabni dhagaadhaan nu rukuta jedhanii waan sodaataniif hammina isaan irratti hin hojjenne. Ergamoota sana fidanii yaa'ii sana dura dhaabachiisan. Hangafni lubootaas gaaffiidhaan isaan qoree nuyi maqaa kanaan akka hin barsiifne cimsinee isin abboomneerra. Isin garuu kunoo barsiisa keessaniin Yerusaalemin waliin geessaniitu akkasumas dhiiga namicha kanaa nurratti fiduu yaaddu jedhan. Phexrosiif ergamoonni warri kaan garuu deebisanii nuyi namaaf abboomamuu irra Waaqayyoof abboomamuutu nurra jira. Waaqayyo abboota keenya Yesuusiin isa isin mukatti fanniftanii ajjeeftan du'aa kaaseera. Waaqayyo geeddarannaa yaada garaatiif dhiifamuu cubbuu Israa'eliif kennuudhaaf abboomaa fayyisaas godhee gara mirga isaatti ol isa fuudhe. Nu immoo dubbii kana hundumaaf dhuga baatuudha. Hafuurri qulqulluun inni Waaqayyo warra isaaf abboomamanii kennes akkasuma dhugaa hin baatu jedhan. Warri yaa'ii ta'an kana dhaga'anii garaan isaanii waan gubateef ergamoota ajjeesuudhaaf barbaadan. Isaan keessaa Fariisichi barsiisaa seeraas kan ture maqaansaa Gamaali'eel kan jedhamu saba hundumaa birattis kan ulfaate ka'ee ergamoonni sun yeroo xinnoodhaaf ala akka tursiifaman abboome. Warri yaa'iitiin immoo yaa namoota Israa'el waan jarreen kana irratti hojjechuudhaaf jettan keessatti of eeggadhaa. Kanaan dura Taadiyoos ka'ee an nama jabaadha ofiin jennaan akka namoota 400 kan ta'an duukaa bu'an. Garuu inni
ni ajjeefame. Warri yaada isaa duukaa harkifamanis ni badan. Ka'ii isaas homaattu hin galle. Akkasumas Yihuudaan namichi Galiilaa Judas the Galilean appeared in the days of the census and led a band bara lakkoofsabaa ka'ee namoota baay'ee wallaalchisee of duukaa buusee ture. He too was killed and all his followers were scattered. Therefore, in the present Innis immoo harka namaatti duunaan warra duuka buutuu isaatiis ni bittimmaan. Akkasuma jara ammaa kana irrattis waan tokko illee hamaa akka hin goone isinittan hima. Isaan gadhiisaa. Akeeka kanaaf hojii isaa namatu yaadee qopheesse yoo ta'eef baduuf jira. Waaqayyo biraa yoo dhufe garuu jara kana balleessuu hin dandeessan. Ofii keessan iyyuu immoo Waaqayyoon utuu loltanii akka hin argamne isinin yaadachiisa. Ittiin jennaan yaa'ichi gorsa Gamali'eel dhaga'e. Kana irratti warri yaa'ii ta'an ergamoota ol waamanii reebanii maqaa Yesuusiin akka hin dubbannes dhowwanii gad isaan dhiisan. Ergamoonni yommus ulfinni maqaa kanaaf salphachuu waan isaaniif ta'eef gammadaa yaa'icha biraa gad ba'an. Ergamoonni guyyuma guyyaatti mana qulqullummaatti mana manattis barsiisuudhaaf Yesuus Masiihii akka ta'e misraachoo himuutti gargar hin kunne. Bara sana lakkoobsi warra Yesuusitti amananii baay'atee Yihuudoonni warri afaan Giriikii dubbatan warra afaan Yihuudootaa dubbatan irratti guunguman. Kun immoo haadhotiin hiyyeessaa isaanii gargaarsa guyyaa guyyaatti in argatu kan turan waan dagatamaniif ta'e. Yommus warra 12 tuuta amantootaa walitti waamanii, nuyi soora jara kanaaf kurkuruudhaaf jennee dubbii Waaqayyo lallabuutti hir'isuun nuuf hin ta'u. Yaa obbolootaa, namoota hojii kana itti kenninu torba warra maqaa gaarii qaban, warra hafuurri qulqulluuf ogummaan keessa guute of keessaa barbaadaa. Nuyi garuu kadhataaf lallaba dubbii Waaqayyoof ergamuutti hin qabamna jedhanii yaadachiisan. Tuuti sun guutummaatti dubbii ergamoonni dhiyeessan jaallatanii Isxifaanos kan jedhamu amantii isaatti jabaa kan ta'ee fi hafuura qulqulluun kan keessa guute dhiyeessan. Akkasumas Filiphosii fi Phiraaqiroosiin, Niqaanoraadhaa fi Ximoonaa, Pharmeenaa, Niqolaawosiin nama biyya Anxiyookiyaa isa amantii warra Yihuudootaa fudhatee tures. Isaan kana hundumaa ergamoota dura dhaabachiisan. Ergamoonni yommus Waaqayyoon kadhatanii harka isaanii mataa tokkoon tokkoo isaanii irra kaa'an. Dubbiin Waaqayyoo itti fufee ballachaa baay'inni amantootaa Yerusaalemitti argamanis ittuma dabalaa adeeme. Luboota keessaas baay'een amanticha fudhatan. Isxifaanos ayyaanaa fi humna Waaqayyootiin guutee dinqiidhaa fi milikkita gurguddaa namoota keessatti agarsiise. Yommus jarreen Qareeniitii fi Iskindiriyaa tokko warra mana sagadaa warra hurrii ba'an jedhamu tokko wajjin akkasumas biyya Qiliqiyaatii fi Aasiyaatti kan dhufan tokko ka'anii Isxifaanositti falman. Haa ta'u iyyuu malee ogummaa fi hafuura Isxifaanos ittiin dubbateen mormuu hin dandeenye. Kanaafis Museef Waaqayyoon utuu arrabsuu isa dhageenyeerra akka jedhanii fi namoota itti kaasan. Isaan akkasitti namootaa fi maanguddoota barsiisota seeraas isatti aarsanii Isxifaanosin qabatanii harkisanii yaa'itti dhiyeessan. Namoota sobaan isarratti dhugaa ba'uuf jedhanis fidan. Warri sobduun kun immoo, namni kun yeroo hundumaa iddoo qulqullaa'aa kanaaf seera Museetiin mormuu hin dhiisu. Yesuus namni Naazreet kun iddoo kana balleessuuf wanta amala ta'e isa Museen nutti dabarses gedderuuf jira jedhee utuu inni dubbatuu dhageenyeerra jedhan. Yaa'icha keessa kan turan hundinuu fajajanii Isxifaanosin yommuu ilaalan fuulli isaa akka fuula ergama Waaqayyoo ta'ee argan. Hangafni lubootaa yommus, kun dhugumaan akkasii jedhee Isxifaanosin in gaafate. Isxifaanos immoo deebisee, obbolootaa fi abboota nana na dhaggeeffadhaa. Abrahaam abbaan keenya
Kaaraan dhaqee utuu hin ta'in utuma inni Mesophotaamiyaa jiruu Waaqayyo ulfina gooftummaa isaatiin itti mul'atee biyya kee keessaa lammii kee keessaas ba'iitii gara biyya ani si argisiisuu dhaqi ittiin jedhe. Kana irratti biyya Kaliidotaa dhiisee ba'ee biyya Kaaraan taa'e. Erga abbaan isaa du'e immoo Waaqayyo achii isa baasee gara biyya isin amma keessa jiraattaniitti isa dabarse. Waaqayyo egaa Abrahaamiif lafa faana tokkitti illee dhuunfaa hin kennineef. Garuu Abrahaam yeroo sanatti dhaala yoo qabaachuudhaa baate iyyuu lafa kana siif si booddees dhaala keetiif nan kenna jedhee abdachiise. Waaqayyo waa'ee kanaatiif Abrahaamiin ijoolleen ijoollee keetii biyya ormaatti galaa hin ta'u, achittis garbummaatti waggaa 400 hin cunqurfamu. Ani immoo saba warra isaan garbummaatti hojjechiifatu sanatti nan farada. Kana booddees isaan biyya sanaa ba'anii iddoo kanatti anaaf hin sagadu jedhee ture. Waaqayyo yeroo sanatti milikkita walii galteetiif kakuu dhagna qabaa Abrahaamiif kenne. Kanaafis Abrahaam ilma isaa Yisihaaqiin dhalatee guyyaa 8ffaatti dhagna qabe. Yisihaaqis ilma isaa Yaaqoobiif, Yaaqoobis ilmaan isaa 12 warra abboota gosa sanaa ta'aniif akkasuma godhe. Warri abboota gosaa ta'an sun Yoosefitti inaafanii gara biyya Gibxiitti isa gurguran. Waaqayyo garuu isaa wajjin ture. Rakkina isaa hundumaa keessaa isa oolchee fuula Fariyoon mootii Gibxii durattis simboodhaa fi ogummaa kenneef. Mootichi immoo bulchaa biyya Gibxii fi abboomaa qabeenya mana isaa hundumaa isa godhate. Bara sanatti biyya Gibxii hundumaa fi Kana'aan irratti beellii fi rakkinni guddaan hin bu'e. Abboonni keenyas waan nyaatan argachuu hin dandeenye. Garuu Yaaqoob biyya Gibxii midhaan akka jiru dhaga'ee yeroo jalqabaa abboota keenya erge. Ala lammaffaatti garuu Yoosef obboloota isaatti of mul'ise. Horteen Yoosef Fara'oon mooticha duratti beekaman. Kana booddee Yoosef itti ergee Yaaqoobii fi firoota isaa warra hafan 75 waamsise. Akkasitti Yaaqoob biyya Gibxiitti gadi bu'ee achittiin du'e. Abboonni keenyas akkasuma achittiin du'an. Lafeewwan isaaniis Sheekemitti geeffaman. Achitti iddoo Abrahaam ijoollee Hamoor nama biyya Sheekem irraa meetiidhaan bitee turetti hin awwaalaman. Yeroon abdii Waaqayyoo Abrahaamiif kenne dhiyaachaa adeemnaan sabni keenya biyya Gibxiitti guddatee lakkoofsaanis baay'atee ture. Kun immoo hamma mootiin Yoosefin hin beekne aaraan tokko ka'ee biyya Gibxiitti moo'etti ta'e. Inni sanyii keenya haxxummaadhaan qabee daa'imoonni isaaniis akka hin jiraanneef bakkeetti akka gatan abboota keenya rakkise. Bara sanatti Museen dhalate. Inni mucaa Waaqayyoo itti gammadu ture. Hamma ji'a 3ttis mana abbaa isaa keessatti in eegama ture. Yeroo bakkeetti baafametti immoo intalli Fara'oon isa fudhattee akka ilma isheetti isa guddifte. Museen ogummaa warra Gibxii hundumaa barsiifame. Ofii isaatiis dubbiitti, hojiittis nama danda'aa ture. Nama waggaa 40 yommuu ta'e akka obboloonni isaa namoonni Israa'el itti jiraatan ilaaluudhaaf yaadni garaa isaa keessaa ka'e. Yeroo sanatti namni tokko harka namicha Gibxiitti utuu miidhamu argee isa miidhame sana namicha harkaa baasuudhaaf gara isaa goree namicha Gibxii sana rukutee ajjeese. Innoo Waaqayyoo harka isaatiin furii akka isaaniif kennu obboloonni isaa waan isa hubatan se'ee ture. Isaan garuu hin hubanne. Borumtaas utuu isaan walii isaanii wal qoccolanii Museen itti dhufee jararan, isinoo obboloota maaliif walitti darbituu jechuudhaan isaan araarsuu barbaade. Namichi inni hiriyaa isaatti darbe sun garuu ofirraa achi isa darbatee nu irratti immoo eenyutu
seerrattuudhaa fi abbaa firdii si godhee? Akka kaleessa namicha Gibxii sana rukuttee ajjeefte, anas ajjeesuu kajeelte?" ittiin jedhe. Dubbii kana irratti Museen baqatee biyya Midiyaanitti galaa ta'ee jiraate. Achitti ilmaan 2 hin godhate. Waggaa 40 booddee kunoo lafa onaa gaara Siinaatti huuxxii qoraattii akka ibiddaa boba'u tokko keessatti ergamaan Waaqayyoo Museetti hin mul'ate. Museen yommuu isa arge mul'ata kana dinqifatee ilaaluufis itti dhiyaatee sagalee Gooftaa dhaga'e. Waaqayyo ana kan abboota keetii, Waaqayyo isa kan Abrahaam, kan Yisihaaq, kan Yaaqoobis ittiin jedhe. Museen hirromne, gara isaa ilaaluufis ija hin jabaanne. Gooftichi yommus, "Iddoon ati dhaabattu kun lafa qulqullaa'aa waan ta'eef kophee miilla keetii baasi. Ani miidhama saba koo warra Gibxi jiranii argeera. Aannaa isaanii dhaga'eera. Isaan furuudhaafis gadi bu'eera. Ammas kottu gara Gibxitti sin erga" ittiin jedhe. Museen kun isuma isaan gananii, "Eenyutu seerrattuudhaa fi abbaa firdii si godhee?" ittiin jedhanidha. Waaqayyo harka ergamaa isaa isa huuxxicha qoraattii keessatti itti mul'ateetiin akka seerratutti, akka furuttis isa ergeera. Inni kun biyya Gibxiitii isaan baase. Gibxiidhaa yeroo baasetti galaana Ertiraatti waggaa 40 yeroo lafa duwwaa keessa isaan geggeessettis dinqiidhaa fi milikkita godhe. Museen inni namoota Israa'eliin, "Waaqayyo anaan akkuma kaase obboloota keessan keessaa raajii tokko isiniif hin kaasa" jedhe isuma kana. Ergamaa Waaqayyoo isa gaara Siinaa irratti isatti dubbate sanaaf abboota keenya warra lafa duwwaatti walitti qabaman gidduu kan dhaabate isuma kana. Isumatus dubbii jiraataa nutti kennuudhaaf fudhate. Abboonni keenya garuu Museef abboomamuuf hin jaallanne. Ofirraa isa darbatanii yaadaan gara Gibxitti deebi'an. Isaan yommus Arooniin, "Ka'ii waaqayyolii dura buutuu nuuf ta'an nuuf tolchi. Museen inni biyya Gibxiitii nu baase silaa waan inni ta'e hin beeknu" jedhan. Isaan yeroo sanatti waan akka jabbii tolchanii Waaqayyicha tolfame sanaafis aarsaa dhi'eessan. Ulfina hojii harka isaanii kanas ni ayyaaneffatan. Waaqayyo garuu isaan irraa garagalee urjoota Waaqa keessaatti akka sagadaniif dabarsee isaan kenne. Macaafa raajotaa keessatti akkuma caafame, "Yaa namoota Israa'el, waggaa 40 lafa duwwaa sana keessatti horii qalmaa fi aarsaa anaaf dhi'eessitaniittu mooree. Isinoo godoo Molook isa uffata irraa hojjetamee fi bifa urjii Waaqayyicha Reefan jedhamu baattan. Isin isaaniif sagaduudhaaf waaqayyolii tolfaman hojjetattan. Anis immoo isin baasee biyya Baabiloon irra fagaatutti isin nan dabarsa" jedhe. Abboonni keenya lafa duwwaa sana keessatti godoo dhaabaa of biraa qabu turan. Godoon sunis akka isa Waaqayyo Museetti argisiisee akkasitti qopheessi ittiin jedheetti kan hojjetame ture. Abboonni keenya warri isaan booddees godicha fudhatanii Iyyaasuudhaa wajjin biyya saba warra Waaqayyo isaan duraa oofee baaseetti galan. Godichis hamma bara Daawititti isaan gidduu ture. Daawit yommus Waaqayyo duratti ayyaana argatee Waaqayyo isa kan Yaaqoobii fi mana ijaaruudhaaf gaafate. Waaqayyoof mana kan ijaare garuu Solomoon ture. Waaqayyo inni hundumaa gararraa jiru immoo manneen harka namootaatiin hojjetaman keessa hin jiraatu. Raajichi akkuma jedhu iyyuu, "Bantiin Waaqaa teessoo kooti, laftis ejjeta miilla kooti. Mana attamii anaaf ijaartu ree? Yookiis iddoon boqonnaa kootii isa kam? Isaan kana hundumaas harka kootti hojjete mitii ree?" jedha Gooftichi. Isin mata jabeeyyiinan, garaan keessan akka garaa warra Waaqayyootti hin amaniniiti. Gurri keessan akka gurra warra Waaqayyoon hin dhaga'iniiti. Akkuma abboonni keessan gochaa turan, isinis yeroo hundumaa
hafuura qulqulluu jalaa diddu. Raajota keessa immoo kan abboonni keessan hin ari'atin jira tureere. Inni qajeelaan sun dhufuuf akka jiru warra raajii dubbatan ajjeesaniiru. Inni isuma isin amma dabarsitanii kennitan isa isin ajjeeftanis. Isinuma warri akka ergamoonni Waaqayyoo isinitti kennanitti seera fudhattanii eeguu immoo diddan jedhe. Isaan kana hundumaa yommuu dhaga'an aarii guddaa irraan kan ka'e isatti in ciniinnatu turan. Isxifaanos garuu hafuura qulqulluudhaan guutamee utuu ija irraan buqqifatinis Waaqa keessa ol ilaalee ulfina Waaqayyoo Yesuusin gara mirga Waaqayyoo dhaabatee arge. Kunoo ani bantiiwwan Waaqaa banamanii Ilmi Namaas gara mirga Waaqayyoo dhaabatee nan arge jedhe. Isaan garuu gurra isaanii cuqqaallatanii guddisanii itti wacaniis ergaan takkaa itti fiigan. Mandara keessaa dadarbachaa gad baasanii dhagaadhaan in rukutan. Warri dhuga baatuunis uffata isaanii miilla dargaggeessa Saa'ol jedhamu tokko jala naqanii turan. Utuma isaan dhagaadhaan isa rukutaa jiranii Isxifaanos, Gooftaa Yesuus, hafuura koo fudhadhu jedhee kadhate. Jilbeenfatee sagalee guddaadhaan, Yaa Gooftaa, cubbuu kana isaanitti hin lakkaa'in jedhee iyye. Kana jedhees kufee in obbaafate. Saa'ol ajjeefamuu Isxifaanositti walii galee ture. Kana irratti immoo guyyuma sana waldaa amantoota Yerusaalem keessa jirtu irratti ari'atama guddaatu ka'e. Ergamootarraa kan hafe amantoonni hundinuu kutaa biyya Yihuudaa fi Samaariyaa keessaa bittimmeeffaman. Jarreen Waaqayyoo bulan tokko Isxifaanosiif boo'icha guddaasaa boo'anii reeffa isaa awwaalan. Saa'ol garuu waldaa amantoota lafarraa balleessuudhaaf manneen